Ani yaa obboleettii ergan dhufee waggaa tokko garuu heerumeen ji'a 8 waliin taa'een dhufe. Garuu ergan dhufee hamma ji'a 6tti qarshii isumattan erge. Hamma erginaan jedhe. Ani immoo hin erguun jedheen. Inni immoo si barreessee akkaawuntii qofa irratti galfachuun nan jedhe. Ani immoo qarshii walitti qabee galee waliin ittiin hojjenna jedheen. Inni garuu baay'ee qarshii akkan itti ergu waadaa 50 isaa parsantii 50 immoo qarshii jaaladheen akkam naaf wayya. Piliis naaf deebisi maaloo adaraa kee naa deebisi yoon itti ergee hin balleessa jedheen sodaadhe. Maal naaf wayya adaraa kee naaf deebisi jette. Egaa gara viidiyootti osoo hin dabarsin akkanatti haala kanaan kushiinaa madaamii keessatti daabboo tolfattanii nyaachuu ni dandeessu. Isaan bichaa eeggachuu osoo hin taane daakuu yoo mana jiraate meeshota isaanii daakuu isa kanaan maanii soogiddumaaf kaameraa qofa fayyadamee bukeeffadhee tanan tolfadhe jechuudha. Xiqqoo zayitiitti godhee sukkaaratti godhee jechuudha. Xiqqeechee baay'ee mi'aa'a. Haala kanaan fayyadamaa ofiin miidhinaa isiniin jedha. Maaliif shaayiidhaan illee nyaachuu ni dandeessu jechuudha. Haala kanaan yoo tolfattan. Gara viidiyootti isin dabarse gara gaafa obboleettii kiyyaatti bultii ijaarrattee waggaa tokko bultii ishee wajjin jiraattee garuu gara biyya Arabaa kana dhufte. Erga dhuftee baatii 8 maallaqa ji'a 6 abbaa manaa isheetitti ergitee jirti. Maallaqa baatii 2 qofa harkaa qabdi jechuudha. Amma inni immoo maallaquma ishiin ergitu barbaada. Baatii baatiidhaan maallaqni akka akkaawuntii ishee irratti galu barbaada malee waa biraa hin barbaadu jechuudha. Baay'izawwan dhiironni tokko tokko haadha manaa ofii sirriitti qoxaaxaru. Maallaqa akka bakka biraa hin ergine, akka maatii isheetiin ergine, akka waa takka hin goone dhiirri haadha manaa isaa fuudhee haadha manaa kiyya jedhee fuudhee saniin booda maallaqaan qoxaaxara. Yeroo ammaa faashiniin dhiirri ammaa maal godhu seetanii zadeen isaan maratanii intala takka ni fuudhu. Erga fuudhanii qotiyyoo takka yoo qabaatan qotiyyoo san gurguranii haadha manaa san odoo biran tursiisiin waggaa tokko wajjin hin taa'in gara biyya Arabaa ergu. Faashiniin kana ta'eera amma yeroo ammaa kanatti jechuudha. Yeroo fuudhu mee biyya Arabaa deemuuf taati paaspoortii baafatte jedhu. Mee iddoo cidhan godhatiin dura gaafa cidha godhate immoo ji'a 3 booda deemte mee biyya Arabaa jirti jedhu. Kuni faashinii ta'eera babal'achaa dhufaa jira. Kana jechuun immoo shamarran garadii dhiiraa ta'uu biyyaa baatee garadii galtee dhiira tajaajilu. Biyyaa baatee garadii galtee inni algaa fataa jedhe gaa'ila godhatee algaa gaarii bitatee fataa jedhee ciisa. Ishiin garuu garadii galtee isatti maallaqa ergitii inni kiisiin isaa guutuudha rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Egaa yaa obboleettii koo asumarraan gaafii kee yoonan si deebisu si jammar baatiidhaan maallaqa gara biyyaa erguun tokkoffaa sarraafan amma akka Saudi Arabiyaa ani Saudiin jira akka Saudi Arabiyaatti sarraafan baatiidhaan birrii 50 murata. Kana sirriitti beekta aga 5,000 birrii 50 murata. 10,000 yoo ergite immoo birrii 100 murata. Kuni seera sarraafati jechuudha. 5,000 gadi 500 haa ta'u 800 haa ta'u 1,000 haa ta'u aga feete yoo ergitu 2,000 haa ta'u inni sarraafan birruma 50 murata jechuudha. Kanaafuu atamma 1,000 yoo kan ji'aan ergitu ta'e 50 murata. Ji'a 5tti 250 murata. Kisaaraa 200 guutuu kasaarte jechuudha birrii sarraafatti. 200 kun Itoophiyaa odoo deeme gara 6,000 ta'a. Obboleettii koo 6,000 kasaaraa harta jechuudha jidduu kanatti. Egaa akka kanan kasiin jedhu maallaqa yeroo ergitan kan baatii 4 kan baatii 3 bakka tokkotti walitti qabdanii gara biyyaa yoo ergitanii sarraafadhaafillee birruma 50 qofa kaffaltu jechuudha. Garuu ji'aan 50 kaffaluurra birrii walitti qabdanii aga 5,000 birrii 50 qofa kaffaluu isiniif wayya. Kanas filannoo akkasii godhadhaa isiniin jedha. Inni itti aanu immoo obboleettii koo shamarran heerumtanii biyyaa baatanii abbaan manaa keechan maallaqa ergitu malee jedhee sin cannaqu jechuudha. Anis akkuma keechanii gaa'ela godhadhee naman biyyaa baheedha. Garuummoo siidaa isumatti maallaqa koo hin ergu jechuudha. Waleen maal hojjette akkam goote gaafan galee hin laaltu jechuudha. Isarraa kan aane immoo isarraa kan hafe immoo obboleettii koo gizee maallaqa baatii 3 hin ergeeti. Baatii 3 yeroo ergitu isarratti qarshii 1,500 yoo ergite iddoo jirtu situ beeka mindaa keessitu beeka. Isarratti mindaa kan baatii 3 kan baatii 1 fi wadhakkaa gara akkaawuntii isaa kan baatii 1 wadhakkaa gara akkaawuntii kee dhuunfaa sanitti galfadhu qixxee jechuudha.
jarri kiyyaa maallaqa naaf hin kennanii baatii sadiin gizee tokko naa kennu jettee amansiisuu qabda. Saniin booda gizee maallaqa galchitu hunda isaa asirratti galchuu osoo hin taane gimmaasha gara akkaawuntii keetti gimmaasha gara akkaawuntii isaa galchuu qabda jechuudha. Immoo inni hojjetaa ta'ee kan hojjetu ta'ee dhugumatti inni kan hojjetu ta'ee maallaqa ergitu hojiirra oolcha yoo ta'e hojiirra oolchuu isaa maatii kee haa ta'u nama ta'e haa ta'u dhaqanii cheekii godhanii dhugaa inni hojjechaa jiraachuu isaa erga barte maallaqa yoo irratti ergite miidhaa hin qabu. Garuu irratti ergitee inni hin balleessaa yoo ta'e inni zim jedhee ittiin bashannana yoo ta'e dafqa kee gubaa kee inni homaatti fakkaatu yoo ta'e obboleewwan koo kushiinaa madaamii keessa isaa 24 dhaabbachaa mana gandaa dhiqaa shintibeetii gandaa dhiqaa maallaqni biyya arabaa unkaan birrii guddaa miti. Birriin 10 birriin 10 seera malee yoo badde nama guba. Maaliif maallaqa kana akkamitti akka fidaa jirru nu'uu fi rabbiin qofatu beekaa waan ta'eef isaan hin beekani. Akkamitti akka jiraannu isaan hin beekani. Yeroo filtiriidhaan suuraa kaanii irratti erginu isaan akkasuma jiraannatti fakkaata namummaa keessaa baanee bifa banneeti jechuudha. Kanaafuu yoo ittiin hojjete irratti yoo ergite rakkoo hin qabu. Yoo ittiin hin hojjenne ta'e amma inni maallaqa ergisiin jedheemi maallaqa baatii jaha irratti ergiteemi maallaqa nagammaatti sirratti erge maallaqa nagammaa sirratti galche bu'aa maallaqa baatii jaha kana natti agarsiisi. Yoo nan bu'aa isaa arge ammallee kanarratti dabalannee hojjechuuf sirratti an ergaa. Yoo bu'aa maallaqa kanaa hin argine ta'e ani maallaqa sirratti hin erguu jettaan. Yeroo kana inni maallaqa filatee si filatee immoo filannoon kan isaati. Galee jaalallee akkuma jirutti ta'ee isin fuudhe malee humna keechan gara diisiin galchee inni taa'ee ciisee humna keechan nyaachuu miti. Jaalallis akkuma jiru ta'ee innis achitti hojjechuu qaba. Atis asitti hojjettee maallaqa irratti ergaa jirta. Ogguma inni hojii hin qabaanneyyuu ati maallaqa irratti ergitee akka inni hojii uummatu gooteerta. Hojii uumee hojjetee indoomsi caalee argamuu qaba malee inni ciisee maallaqa ofa irratti ergita yoo ta'e tokkoffaa irratti na jaalata jettee yaadiin waggaa tokko yoo xumuree waggaa lammaffaa eegaltee waggaa tokko baatii jaha guutte inni dubartii biraa fuudha. Baay'izawwee dhiironni yeroo ammaa maallaqaan dubartii fayyadamu. Guyyaa iddoo biraa oolanii galgala maallaqaan dubartii bira bulu. Kun immoo babal'atee jira. Hiriyyaa tiyya irratti taatee isa dhugaa kanan sirriitti ifa beeku nama amantu. Inni kanan godhu jettee namni yaaddu inni waa biraa hojjechaa bahe jechuudha. Kanaaf shamarran keenya akka nuti kushiinaa madaamii keessatti gubannee waa tokko nun argin qulqullina keenya beennee eeggannee kan jiraannu kana isinitti fakkaatina. Isaanii maallaqni keenya inni gimmaashni gara dubartii seeta adaarii jedhasan seeta adaarii saffaa wajjin bulu jechuudha. Kanaaf waaqayyoon kanas nu haa oolchu. Innaa kanaafuu jechuudha ani kasin jechuu barbaade gabaabumatti maallaqa irratti ergite kana yoo hojiirra oolchee jiraate yoo wayiin godhee jiraate waan mul'atuun godhee jiraate irratti erge. Garuu maallaqa baatii ja'a kana yoo wayiin hin goone maallaqni baatii ja'a kun yoo hin mul'anne ta'e kan maal ta'uuf irratti ergita. Waggaa tokkoo fi baatii jaamalee maaltu seef waggaa 2 kontiraata kee fixachuuf. Maallaqni waggaa gimmaasha yoo faayidaa irra oolle kamiidha? Gaafa waggaa 10 hojjette faayidaa irra oola. Kan xiqqaa hojiirra oolchine guddaa hojiirra oolchuu hin danda'u jechuudha namni kamiyyuu. Nama jechuun gaafa xiqqaa hojiirra oolchee mul'ise guddaa immoo waa guddaadhaan godha. Xiqqaarraa gara guddaa guddatu malee guddaarraa gara guddaan guddatan. Dirqama maallaqa miliyoona tokko irratti erguu hin qabdu jechuudha. 80,000 50,000 yeroo ammaa yoo beekanii hojjetan nama fayyadi nama jijjiirti. Yoo jireenyillee qaala'e akkuma jireenyatitti immoo sammuu ofiitillee qaalechanii yeroo wajjin yoo deeman ni jijjiiramu jechuudha. Kanaaf obboleettii koo guutumaan guututti maallaqa qofa irratti ergitee gaafa asii galtu harka duwwaa taate yoo galte biyya arabaatti teechee maallaqa abbaa ergitee fittee amma galtee jaanjofte siin jechuu irra maallaqa keessatti yoo qabatte sharafni siin dabalaa. Wanni sirraa qinnisu hin jiru, wanni si miidhu hin jiru. Haala saniin maallaqa kee qabadhu siin jira obboloota kooyi. Kana fakkaata viidiyoon irra isinii qabadhee dhufe. Isin immoo laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jechuun affeerraa kootii asumarraan koottaa daabboo kiyyallee nyaadhaadha. Daabboon kiyya bilchaate baay'izawwee yoon tolchuun arganii maal naan jedhan beektu jarri daabilaashuma lixii maa akkanas jaalachiisanaan jedhan daabboo akkana tolchuu kana bimaa hin beekani bakka daabboo lixii baay'istee lixii nyaattanaan jedhe ijoollee midhaan bilchaate lixiidhaayi lixii jedhama biyya keenyatti yaa rabbi arabdoonni moo waan qabdu yoo kanallee goone lixii namaan jettee argaa. Hayi bilaashuma barata isaan ruuzuma baratanii shiimuma baratanii eechan kana beeku midhaan biyya keenyatti ruuziidha maaltu nyaata baay'ee jibbu asitti garuu ruuzi tokkoffaadha midhaan daakuun immoo lakkii isin jira turtiin hojiin gootanii galatu.